قلت أبشر قلت ديبت أبشر هنقلني أرجو ربي هنقلنا هنقلنا جراني ودي ده قواد كباتي متى نقبتن كباتي دي متى السلام عليكم كباتي ورحمة نابت الله وبركاته. أشماركم هردفتو في كبجمتوتكي أكم نجا جرتني أني نجا الحمد لله سنين جتشا ما جت تيجي إن قالنا جريني ودي لما لقوتني قلتني جت أجولين كنا باي إنساني كقالوا في كرورك أبان كماتي يادن كقالوا في واسر ريفة شوف هوان قالوا في يو كرور فتنو ورقلني هنقلنا جريني ودي أجريني أكنا جريني سنتيسسو ما جرين كنا لالني أبدي كتتاني دوبدي بأني وان سرفتشو يدني سوسون سرفتين حفني جتشون سنغالي وانا سنغافة لتوكو يو جراتي جتشون وانا سنغافة لتوكو يو جراتي تنينجده إجولي منا مدامي كيساباني ورا كونتراتا كيس أدوجر من كونتراتا أدوجرو بيا قلني جريني ودي ده هنقلنا أجمتها ورجلن يوجراتن أزلنا بريسا هنجرن ورجليتنين هنقلنا أجمتها ورجل كلين ورا أست ورا قادم فاقب ورا أنا كيس دلقو ورا يرو برباد دلقة يرو برباد إيسو ورا يو دلقة سو التلفات دلقة براج الجيرة شو دندو ورا جزء في برباد في جيب يجلو دندو ورا أكاسيسا ورا جلو جتشون وفي إنجلا وان بربادو سر فتا هندي بيا دلقة يو التلفات جيرتها دلقة برا دلقة إجولي منا مدامي جرتون مسكين تساعتي ديدمي أفر ساعتي تكاف إيه صدق جتتين كيس سيجنكم هنقلن جرين يودا دي جرين نكنادني وسي ركبستا ددبا أجمت أما سوغال ما فيتا وغال ما تدبلت جتشون وسوغالتي بيالالين وسوغالتي ماتي لالين وسوغالتي هذا بيالالين ون سيغور سو جراتي جولين كين مولس قالوا يو برباد ديبي ايه هنديبون كرورسيتي قالوا سيو برباد جيتشو كرورسيتي قالوا سيو برباد ون اتيغوچوك عبدو مالي كرورسي قالوا بربادة هوجي وجيتشو بربادة بييق قالي جتي غافا ياد جيتشو ون اتيغوچوك عبدو سموكي كيست ون اتيمورتيسوك عبدو توك بري كوما دبتك قباتي دلقة بري كوما دبا لما بري كوما دبا سدي هنوين ون اتهو قب بري كوما دبا تقباتي يوكا دلقة بري كوما شنتما يوكا دلقة بري كوما دبا هم نكيتين جتشون إمو غافا بري كوما دبا تقبات دلقة بري كوما دبا لما كوما دبا سدي كوما دبا أفوري كان هوي تيوتي آي نانغاو إتي دبالي وجد غافا جتوتي achumatti itti dabalaa deemte hojii sanis dhaabbattee hojjettu jechuudha. Wanti hojjechuu barbaaddu sanis akkuma ati gizee kee itti dabaltu wanti hunduu dabalaa deema jechuudha. Kanaaf haga humna keessaniitii hojjedhaa malee nama gaafattanii birriin haganaa maannaa hojjechuu danda'an birrii haganaa qabaa jettee gaafatti biyyarra. Aara birriin haganaa uummata akkasii hojjechuu hin danda'u achuma taa'ee hojjetadhu siin jedhan. Achuma taa'ee hojjetadhu si'ii ta cinqamte ta'eessatti hara baafadha. Eesumatti jedha jettee ta cinqamtu jechuudha rakkattee biyya galuuf achi jireenyi widdiidha sinteessus siin jedhan taa'uuf rakkatte dalagaa sitti ulfaate mala dhabde ofii keetii murteessuu qabdaa jechuudha murteessuu qabda gaafa biyya galte birriin hin barakattu raasoo guddaa bakka hin barakattu waan nan fayyaa keetti fayyaa qabaatte taanaan birrii xiqqishuun buna jabanaa gurguranii jiraataan jiranii barandaa irratti buna jabanaa gurguree meeqa kam ka haftaami ta'e ata murteessita taana hojii tuffachuu baatte taana hojii makamuu hin hojjetta jechuudha waan naaf fayyaadha gaafa rabbi fayyaa sii kenne ati dureettidha jechuudha hiyyeetti odoon ta'e waan naan hojii tuffachuu dhabuudha
Kanaaf jechuudha ijoolleen keenya galaati warri mana kontiraata keessa jirtanis galaa keessaayyuu warri mana kontiraata jirtan carra qabeeyyiidha isin. Maaliif jennaan warra ala daragurra warra waraqata hin qabne isin carra qabeeyyiidha. Maaliif galtanii deebuu dandeessan? Waan sirreeffachuu barbaaddan sirreeffattanii galtanii biyya silaallatanii jettanii qilleensa fudhattanii sammuu keessan asaaddastanii jechuudha. Sammuu keessan kan qilleensa jettee halkan tokko hirriba nagaa yoo rafteetiin hin jette siif inni fayyaa guddaadha jechuudha. Amma mana namaatitti saqaayya'ama. Gana mana ba'irannaa natti barfatinnaa akkas ta'innaa hirribuma nagaatu raftu jechuudha. Aga mana namaa jirtu hirribuma nagaatu raftu. Hirrafta malee hirriba nagaa raftu jechuudha. Haraa haadhaan. Galaati laalaa ji'a tokko ji'a lama taa'ii deebi. Amma ijoolleen gariin maal jedhan? Haga ganaa galee ji'a lamaaf jecha galaa ji'a takkaaf jecha galaa maal godha jiini lamaa jiini takka maal naa gooti. Ganaa galeetiin maal na fayyada. Galee fuul takke magala jedhanii warri achumatti ofirratti dabalan jiran jechuudha kontiraata. Inni kun sirrii miti. Ji'a takkaaf ji'a lamaaf eeyyama fudhatteetiin yoo galteetiin jette gaafa san jechuudha waa hunda barataa deemte akkasi himan irratti ofii keetii akkasi himan caala ofii keetii hubatta jechuudha waa hunda ofii keetii hubatta. Akkasi himaniif akkati argitu garagara gonkuma waliin fakkaatu jechuudha. Wanni achisi himamuuf wanni gaafa ati galte wanni gaafa galte argitu garagara jechuudha. Inumaa waliin fakkaatu. Yeroo baay'ee jechuudha ijoolleen keenya kana shawwadamtanii birrii haganaa maannaa hojjetettanii warri immoo dadhabaa dhukkubsachaa jirtan galaati birrii qabdaniin hojjetadha. Warri biyya keessa jirullee bara birrii biyya rabaatiin jiraataan jiru hojjeteetuma jiraataa jira hojjetteen jiraatta jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya yeroo baay'ee miidiyaa irratti hin galinaa akkana jireenyi wuddiidha akkana yoo jedhan jireenyi wuddiidha jireenyi waddadu waddadee jira. Akkuma jireenyi waddadee san atis waan gurgurtu san waan hojjettu san wuddimaan gurgurtachuudha wuddimaan bitaa wuddimaan gurgurtachuudha sanuma jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyyan fakkeenyaaf warri osoo hin galin waggaa 5 dura waggaa 6 dura biyya kana dhuftanii jettan osoo takkumaa hin galin bilbila bichaan biyya quba qabdan malee qaamaan dhayxanii biyya quba hin qabdan jechuudha. Gizee isin galti gizee isin biyya jirtan gizee isin biyyaa baataniif bunni kiiloon tokko gizee amma baay'ee dachaa hedduun dabale jechuudha. Isin immoo kana laaltanii hirir jettan hirir hin jedhina. Wanni isin hojjettanis akkasuma jechuudha. Isinii galee. Kanaaf obboleeyyan kiyya amma hadda fakkeenyaaf duraan qamadii 100 kiiloo birrii meeqatti gurguran? Birrii yookaan akkas 400 yookaan 300 fa'a jechuudha duraan. Sanuu yoo jabaate gaa jechuudha. Yeroo sanittis bunis kiiloon akkasuma rakasa jechuudha. Akkuma rakasaan gurguran san rakasaan bitatan jechuudha. Amma hoo akkuma qamadii wuddiin gurguran san wanna bitatanis wuddiin bitan jechuudha. Waan wuddiin gurgurta midhaan manaa gurgurta meeshaa alaa bitattummaa wuddiin bitattaa jechuudha. Waluma qixa jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya shawwadamtanii galuu barbaaddanii waa sirreeffachuu barbaaddanii waa bitachuu barbaaddanii waa godhachuu barbaaddanii gala godhadha bitadha deebi'a. Taa'us barbaannaan hojjedhee akkuma jireenya waddadee sanitti hin taa'u jette dhukkubsachaa mana namaa keessa hojjechuurra galuusii wayya habiifteeti. Waan namni jedhu kan ilaaltanii hirir jettanii biyya namaatitti nafinaa galaa dhaqaa laala. Dhaqaa laaluun bar waa hedduu si barsiisa jechuudha waa hedduu argita. Kanaaf jarruu dhaqeetinii warri jarruu dhaqaniitinii biyya kana jedhanii atis dhaqii ilaali. Dhaqii ilaali. Akkas isin jira obboleeyyan kiyya ijoolleen keenya baay'een jechuudha. Warri galeeyyuu deebi'aa jira an maal godhaa galaa hin jedhin. Atis galii ilaali deebi'i bakka. Atis galii waan biyyi keessa jiru ilaali deebi'i. Gaafa san jechuudha waa hundaa murteessuu dandeetta jechuudha. Murteessuu dandeettu shakkii keessa jirta. Akkas isin jira obboleeyyan kiyya garbi galaatii laalaa maatii keessa laalaa harbaafadhaa waa hundaa laalaatii deebi'a. Akkas isin wayya malee kontiraata ofirratti hin dabalinaan isin jira obboleeyyan kiyya galaa laalaatii deebi'a eeyyama fudhadha. Isin jira akkasii